Akka itti Rabbi bareeche ilaali. Shabakaatu qabe shabakaa. Mee akkanumatti ilaali hojii takka dhiisi copy link maal goota? Fuuluma kana copy link gadi mee ilaalati mee akka bareechise Rabbi islaamummaa tana laal. Ee mukkuree, ee mukkuree. Eetu islaamummaa. Ah, gatti bareeddi islaamummaa tana akka itti bareeddi. Siimaa nama darasummaa keessa tureellee akkanatti ilaali mee hin beeksifamaa bara. Ah, nama alimaa, nama ilmii Rabbii qabu, nama ilmii Rabbii keessatti qooda qabu. Islaamummaa tana akka itti Rabbiin nama bareeche. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Rabbi ammallee isin haa bareechu, duniyallee akiratti illee Rabbi isin haa bareechu. Amba tana fuuldura taa'uunuu namatti ulfaata wallahi. Waan ammoo haasawanuu dagatanii dhageettanii isin. Ah, wama haasayanuu ammoo hin dagatanii hin qabu. Qadrii garana na dabarsitanillee hin qabu. Amba areeda gurguddaa warra areeda asiin gahee deemu ture. Ha? Ee mukkuree, ee mukkuree. Warra areeda asiin gahee deemu gara gartaa tam. Ha? Ati areedaan bareedde dhiirti gartee ati. Gariin areeduma kana ofirraa haadaa dhageettee ka Rabbi wallaalchise. Areeda haada. Akka itti Rabbi ammoo areeda haara gadiin itti gadi dhaabatee mul'uj gata. Maaliif jennaan ijoollee fakkaatee ammoo ijoollee fuudhuuf jecha. Rabbi isin waa bareeda, isiniin bareeddee dachiin. Warra akkanaa kanaan bareedde, wallahi billahi. Ummata babbareedaa kanaan bareedde achiin. Haa, islaamummaa kana wanni fuudheetiniin ammoo ummata sanirraa dhaale ummata babbareedaa kana. Nuurun alaa nuurin. Nuurun alaa nuurin Rabbi jaabara. Awwala keessa nuura kaayee dhageettanii. Eeganaa Quraanni illee dhufee nuurun alaa nuurin. Ifaa ifa irratti. Haa. Rabbi nu haa bareechu, duniyallee akirallee Rabbi nu haa bareechu. Ee wallaahi, diin islaamaa kuni nama sheekaa kanaan bare isinii warri asiin gahe diinii ifaaje dhaaltu ambiyaati dhuga afaaniinii miti. Ee wallaahi, afaaniinii miti, dhaaltu ambiyaati. Quraanaa fi hadiisaan kakaraa baase isaan kayyaanii barsiifte. Quraanaa fi hadiisaan kakaraa baase isaan baay'ee garaa nama nyaata akkumaan haala isaa. Haala sheekotaatii bar. Quraanaa fi hadiisaan kakaraa baase isaan baay'ee garaa nama nyaata akkumaan haala isaanii. Sheeka kennallee kadiinii isaanumarraa barannee jazaan isaanii guddaa kadhanneef. Laka lamdu yaa jabbaarii daa'iman bilaa zawaalii. Buluu gaafa maraa isaanumarraa barannee jazaan isaanii haa tolu ilaahii guddaa kadhanneef. Laka lamdu yaa jabbaarii daa'iman bilaa zawaalii. Saalfachiisaa achi na dabarsaa mee uummanni haasa'u. Qooda kennaa fi mee marayyuu martuu hikmaa wayii qaba. Hikmaa wayii qaba. Rabbi ammoo haasu Rabbitu as fide. Rabbi social miidiyaan kunuu ammootiin Rabbiin ammootiin faranjii tanaa wanni nu godhe jedhame, alhamdulillah jaasi. Faranjiin tun fayyadde dhageessummaa karaa dheeraa deemanii bara bara Nookiyaan hin jiru. Argaan tap tapii bara godhaa. Moobaayilaan Ijoollee namni tap tapii tumsa. Karaa dheeraa deemee kara har'a ammootiin hin laafinti maan Rabbiin sheekota gurguddoollee wal nu argisiise, isinillee na argisiise. Teenneetumaan diinni Nabi Muhammad mana manatti nu gale video calliidhaan wallaala walitti haasoyna. Gure waan har'a ammootiin kun itti oole, waan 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 itti ammoo waan dalagaa oole, akkanumatti ammootiin video calliidhaan namni walitti mul'isa. Ka ammoo fagoo kaleessa ammootiin wali barataa jira. Diiniin mana isin gale, Rabbi waa mara nuu laaffise, mabraati illee nuu laaffise. Rabbi guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafata. Karaa deemsa dheeraa sanillee gabaabse. Ummanni kun ummata dararaa arge osoo takka takkaan gaafatanii ilmi akkamitti fidde, akkamitti fidde, akkamitti fidde osoo jedhanii. Har'a Rabbiin aalima kana si keessa kaa'ee babbareeddan kana irraa waa barata ajirta. Kunillee fannii addaa qaba, kunillee fannii addaa qaba, kunillee fannii addaa qaba. Martuu hikmaa qabdi osoo haasa'ii jedhaniini. Har'a Rabbiin ammoo jaraan si bareechee beeki. Osoo jarri jiraachuu baatanii ammootiniin ati duniyaallee dalagatteetiniin ka ammootiniin zallaytuu miti, ka fooqiillee ijaarattuu miti, ka makiinaallee ooftuu miti wallahi. Ardiin tun ulamaa'iin bareedde, ardiin tun mashaayika kanniin bareedde. Akkuma ammootiniin gubbaa isin bareeche keessallee Rabbi isin haa bareechu. Ee wallahi, keessallee Rabbi isin haa bareechu. Amiin. Amiin. Akka kana jennee Rabbi haa akka kana jennee Rabbi haa. Amiin. Amiin. Isin deemtan mara ammootiin shayxaanni isin duukan deemin, shayxaanni isin jalan deemin. Amiin. Ol fuudhee Rabbi gadi isin Amiin. mul'isee Rabbi isin isin Amiin. Wallaahi na gammachiiftan. Amiin. Islaamummaa walitti qabna, diinii walitti qabna. Argitu shaa'ira diinii islaamummaa keessa sooma wal bira soomna argitanii nu martuu ammoo osoo warqii nyaanni warqii ta'e nyaadhaa osoo nu jedhanii hin nyaannu. Maaliif? Mahabbaa Rabbiiti, jaalala Rabbiitiif of qabna, guddina Rabbiitiif of qabna. Dhugaa osoo nu jedhanii hin dhuyi. Afaan nu sooma nu martuu amma. Ha? Afaan nu sooma bara. Guddina rabbiitii fi hikmaa soomaa irraa tokko kana jaan. Guddina rabbiitii fi jaan. Yaa osoo ammoo soomni kun ammoo tiniin bulii 15 Shaashamannee naa soomtu, bulii 15 Adaamaa naa soomtu, bulii 15 maaliin haa soomtu ani silaa namni wal biraan soomu. Gareen takka haa soomtu bulii 10, gareen takka osoo jedhanii kun sibira nyaataa kun la tokkichummaa laa shaa'ira diini. Salaata illee laali shaa'ira diini. Imaamni gabbahuun kun ammoo tokkichummaa bara. Qiblaan keenna takka ta'u Nabi Muhammad kee Nabi Muhammad illee kiinnooti nabiyyi keennatti hidhatu laalaa isin Rabbiin keenna tokko ta'u qiblaan keenna tokko ta'u rasuulli keenna tokko ta'u. Akkana moo akkana miti Rabbi isin haa milkeessu. Sa'aatiin nuun saamahu amma garuma hajaa keennatti nuun deema obboloowwan keenna garana inaa dabarsaa Bilaal hajaa keennatti fufaa ambi dalagaa beeytu ayyirti ambi ammootinii waa akkana godhuu beeytu amba qabeenya qabdullee qabna Rabbiin nuu kenne alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Abbaa aalimaallee nuu kenne nama aalimallee nama qabeenya qabullee nuu kenne Rabbiin. Jetti abboo hatta dubarti jira abboo ta diinii tana bira dhaabatte gadaa nabiillee bira dhaabatte gadaa tanallee diiniin na biratti hin hiyyoomin diiniin na biratti hin huqqatiin diiniin na bira jirti wallaahi. Anatu utuba kinoo narraa fuudhaa gaafa kamiif na fayyaddi ganda aakiraa gaafa deemee na fayyaddi gaafa suqqaa boraatiin kiyya suqqaa ta'e gaafa tiraa sibsii bareedaan adda bahe gaafa uffata bareedaan adda bahe gaafa ijoollee tiyyaan adda bahe gaafa ammoo yaabbii gaariin adda bahe jetti ijoollee.